Akkam jirtan nagaa qabdanii fayyaadha isiniin jecha arras barumsa biraa qabadhee isinii dhiyaadheetiin jira. Barumsi har'aa rakkinaan beekamneen yookaan miseejjota nu dhufu kanaani osoo hin beekne xunnee qarshiin yeroo hedduu of keessaa dhabu sagalee waamichaa ofirraa cufuu waan adda addaati jira. Gara Itiyoo Telekoomiin dawwaltee wal qunnamtee waa meeqatti himtee ofirraa cufsiisuu asumaan gara bilbila keessaniitiin akkaataa dur itti nu waamee nu walaa kaasan nurraa cufan yookaan furmaata nuu fidan san amma yeroo hedduu bilbilli lakkoofsi namaa irra guddaan waliin qunnamu lakkoofsa dogoggoraa xuuxe namaan jetti. Saniif esoo barumsa keenyatti hin seenin yuutuubii keenyaa fi feesbuuk akkasuma tiktookis laayik godhaa sheer waliif godhaa isiniin jedha. Isinumaaf bu'aadha waliif daddabarsitanii namoonni hedduun ni argaa kan rakkina kana keessa jiru furmaata argataa waan ta'eef yuutuubii keenyas barumsi akkanaa waan jalatti argamuu fi sheer waliif godhaa sabskiraayib godhaa biraan kutinaa haa namoota bira ga'u isiniin jenna. Yuutuubiin kiyyas kanuma Nasrudish jedha. Kanaaf Nasrudish jalatti barumsa hedduutu argama. Kanaaf itti barreeffattanii yoo asiin barumsa kanarraa barattan waan nama gammachiisu jechuudha. Nasrudish laayik sabskiraayib godhuu hin dagatinaa isiniin jedha. Asumaan tiktookii kiyyallee isin garsiisee gara barumsa kiyyatti kaniin deemuun ta'a jechuudha. Tiktookii kiyya immoo namoonni isin bira hin gahin hadaraa laayik sabskiraayib bira godhaatii nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Barumsi si bira ga'e kun nama bira ga'uu dhabuutu danda'a. Namoota hedduu argu keessaa tokko lama furmaata taaf jennee yaadna. Kanaaf Nasruu asittillee akkuma yuutuubii san ja'a. Kanaaf maal Nasruu 053 akkas ja'a jechuudha. Kanaafuu isa kana itti barreeffadhaatii barumsa hedduutu as jalatti argama. Irraa buufadhaa isiniin jenna. Asumaan gara barnoota keenya deemuun dura feesbuuka qofaatu nu ofe. Feesbuukni kiyyoo maal jeyoon jee okay. Feesbuukni kiyyas kanaa. Feesbuukni kiyyas hawwii guddinaa Nasrudish jedha. Kanaaf feesbuuka kana aad godhadhaa isin jala hin dabrinii wal qunnamnee walirraa waa barannaa wal barsiifnaa waa'ee ispoortii fa'aa jalatti waa hedduu argattan. Kanaafuu fayyadamaa isiniin jennaa. Asumaan gara barumsa keenyatti fiina na wajjin imala gaarii. Barumsa keenya akkuma reefu jennee miseejjota nu laatan akkamiin firraa teeletti dawwallee cufsiisuu dandeenya. Bilbilli kiyya naan qunnamu akkamittiin qunnama kan jedhu san amma isin garsiisuu ta'a. Fakkeenyaaf amma niin dawwalaa isinuma agarsiisuufiin haajaa kiyyatti himachuudhaaf gama isaanii dawwalaa keessanoo akka inni dawwalaa yoo hin dawwalle immoo komantii jalatti bilbila sannaaf ergaa waliin isin qunnamsiisan isiniin ja'a. Amma yeroo isin akka taasa'u eegalte ammaaliin godha. Ani zeeroon tuqa naa waamee jira jechuudha. Namoonni lakkoofsa keessan akkatti isin hin waamne komantii jalatti naa barreessaa. Dhaggeeffadhu waame jechuudha. Nagaa lakkoofsi kiyya kuni yeroo hedduu yoon kaardiitti naqadhee akkanumaan narraa ciccita waan ani itti banee jira moo dogoggoraan jechuu barbaadeeti. Yeroo hedduu neelaa nyaataa waaniin ani itti bane faatu jira jechuu si gaafachuu barbaadeeti. Yeroo hedduu ani yoon 25 faatti naqee qarshuma 2 afaan keessatti argaa.
Bakka hagana jeesii himuun danda'u kaan amma gaafii kana wanni si gaafadheef dhiiroo furmaanni gara kanaan ergama moo miisejjotaan an itti baneetu jira jechumaan si gaafadhe. Isiniif ilaalaa jira eegama. Ayyee sin eega. Tajaajila Itiyoo 130 jedhamutu jira. Proomooshinii Itiyoo Telekoomsitti jiru. Mm. Sana galmooftaniitu yoo galmooftan immoo guyyaa guyyaadhaan biriisa 3 qabbattu. Kan biraan immoo ispoortii kan jedhu 62 92 irratti illee galmooftanii qarshii 2 kaffaltu guyyaa guyyaadhaan. Isa sanan manarraa cufsiisaa meeqa? Fayyadamtanii. Ka ispoortii san hin fayyadamu narraa cufsiisaa aappii biraatiin qaba. Isaanii fi kaanillee kareefu dubbatte san narraa cufsiise. Intalaa isaa 130 sana jiru. Inninis birrii na nyaachaa jiraame. Biriisa 3 godhata guyyaa guyyaadhaan. Narraa kuti isallee narraa cufsiisi galatoomiyaa. Yeroo biraa istooppi jettanii istooppi kan jedhu qubee gurguddaa gootanii gara 130 ergitanii sinuuf irraa balleessuu danda'u. Kan biraallee kan 62 sanas isinirraa cufeera. Ayyee. Akkasumaan istooppi jettanii ofirraa cufuu dandeessu sanas gaafa biraa. Okay, manarraa cufame jechuudha. Amma cufame akka cufame immoo miseejiin dhufee isinii seeneera ilaaluu dandeessu. Miseejiin naa seenu jire. Cufameera jechuudha tolee. Okay, galatoomii hedduu isin jaalannaa warra Itiyoo Telekoom nuuf jiraadha. Bilbiltaniif galatooma. Ana keessumaa suuqota sagalee ta'an dhaggeeffataa yaada halkan gaarii isinii. Hordoftoota kiyya agartan jeetii yaada yeroon itti dawwalee waan nyaataa jiru waan miseejjota namiidhaa ture firraa cufsiisu argaa turtan jeetii yaada namoonni gaa bilbilli keessan rakkina akkasiitiin birrii isin jalaa fixaa jiru komantii jalatti naa barreessaa jajjabaadha nuuf jiraadha barumsa kana sheer waliif godhaan isinin jaa nagayatti gaa oolmaa gaarii.